akkam jirtu daawwattoota chaanaalii keenyaa har'ammoo kan waliin ilaallu akkaataa filiimooraadhaan filiimoora 9 giriin iskiriinii baakgiraawundii rimuuf goonudha. Jalqaba gaa filiimooraa keenya bannaa filiimooraa keenya naa bannu kana fakkaata dispileensaa achii impoort goona miidiyaa keenya impoort goona dookumenti keessinnee faayiliin barbaadamu. Faayilan barbaadu barbaadan jira faayila kana waa'ee niiwusiiti isaan rimuuf gochuutinii biil aayikoonii yookiin sabiskiraayib bataniin itti hidhamu barbaade ammas giriin iskiriiniin kamni hojjetame koomon kireetiivii kan ta'e jechaadha yookiin riyuuzitii kan gochuu dandeenyu daawunlood godhee hin qabaa yookiin yoo barbaanne kiroomii irra yuutuub irra galee daawunlood gochuu dandeenya jechaadha nuti as keessaa makaana filadha. Kana filadheen okeedheeni achii kuni giriin iskiriinidha jechaadha. Giriin iskiriinii jechuun baakgiraawundii isaa haala barbaanneen rimuuf gochuu dandeenya kuruum kii fayyadamne jechaadha filiimoora 9dhaan. Fakkeenyaaf amma kan isaan orijinaala viidiyoo kooti diraa godhee gadi buusee tan. Maal gochuun barbaade bakka kanatti amma sabiskiraayib batanii fi bii laayikanii galchuun barbaade achi maalan godhaa ishee giriin iskiriinii kana akkuma agartan yuutuub animeetid giriin iskiriinii sabiskiraayib batanii kana diraag godheetan bakka kanatti buufadheetan amma akkuma argaa jirtan. Wantiin kun kophaashii taa'aa jirti giriin iskiriiniidha. Argitanii innaa dhume darbaa jira jechaadha. Amma maalan godha kananii kanasaa rimuuf godheetan giriin iskiriinii isaa rimuuf godheetan giriin iskiriinii akkamittan rimuuf godha dabal kiliikiin tuqaa ishii gubbaa jirtu kan ishii magariisa qabdu kana yookiin bakka giriin iskiriinii keenya jiru achii maalan godha dabal kiliikiin tuqee maaltu na dhufaa oopshinii kana na dhufee jechaadha. Achii maal jedhadde kanatti kiroom kii kan jedhu jira. Kiroom kii kana naan tuqee wantiin kun inni hin badaa jechaadha dispileen kun yookiin inni giriin iskiriinii ta'e kun badeet bakka niiwusii kootii mallattoo sabiskiraayibii fi nootifikeeshinii biilii naa ta'a jechaadha. Amma kilii kennaan godhe kan akkuma agartan toon akkana butee. Kana fakkaateera. Kana maalan godha saayizii isaanii xiqqeessaa jechaadha. Amma otoon irraa balleessi kan normaala ta'aa agartanii kana garuu killii godheetan maalan godhee irraa balleessitan xiqqooshee gadi buteen akka maachii ta'u immoo achii ofseetii fi tooleraansii isaan sirreessa ofseetiin isaa akkuma agartan addaachaa deema naannoo ta'ee akkatti immoo gurraachaa deema. Kanan godhadhani toleraansii isaas 50 irra jira cheekiin godhaa jechaadha adii ta'ee shantama irraan kaawwadhani achi eejji tiiknasiinsaa negatiiva 2 irra kaan yoo keenya ba'eessadha yookiin baay'ee difooltii dhuma isaarra jira achi maal gunaa kana. Ishee kana amma gadi butuun barbaade xiqqeessuun barbaade waan ta'eef agartanii sabiskiraayib batanii jettu kan asitti galfadhe jechaadha. Isheetiin amma viidiyoo kooppilee godhee dura viidiyoon kun normaalii ture sabiskiraayib batanii jettu kan qabu amma garuu otoon pilee godhee viidiyoo koo amma duwwaadha bakki kun duwwaadha innaa bakka sana ga'e agartanii. Biilee kan inaa fide bakka kanatti jechaadha yookiin koomen kireetiiviidha kun namni kamiyyuu itti fayyadamuu danda'a yoo barbaannes gara dhumaarratti ta'e barbaadeem yookiin naa dhuftee jechaadha nootifikeeshinii saawundii ishee wajjin galchuu dandeenya jechaadha dhumarratti kana maal goona viidiyoo hojjenne kan okee jenne ekspoort goona saayizii nuuf filachiisaa jechaadha saayizii. Seetiin keessa galee dabaluu dandeenya kana 100 fi 1000 fi
asitti kana saayizii isaa 19 20 80 gochuu dandeenya yoo barbaanne, saayizii isaa guddaa yoo barbaanne kimatti kwaalitiin isaan dabalaa jechaadha. Meegaa baayitiin dura 1.5 ture, amma akkuma argaa jirtan 3.5 ta'e jechaadha. Ekspoort yennaan ekspoort ni godha jechaadha. Tiitoriin keenya irraa kana fakkaata galatooma.